كتوما الدنيا را كالتي عرفانو را كان جرتن نغان واقع يو باك جرتن اتي ونتوما كيساني فبايتو كن غلات ربانيتي جالنا يرون تلقابا نتاو تسر جراتا جيتشا جبن نون يرون تلقابا نتاو تسر جراتا جالنا هندو منا ماتا كرسي سودان جيتشو غلان ترباني تربي كيساتي قياتوكو وجدوري را كالتي تيليغرامي تين كانسين كاكابو برسي سدوبيو واقعيو كريستوس هندو مكين يو كان نجالتو حبوني مو كان ساكتن دوبتشو راف قغابا وراف چاران وفكن نجيتو ساقن تانكون أصفا ملقاواك جراتي كان قبايا يموتو أصفا ملقاواك جرا كان اندرا كالتي يوتوبي في فولا فيسبوكي ساتين رقا قدو قلسا دوبيو واقعيو تي كان نوف قوداتوري أممو كرا تيليغرامي تين إرقا قبابا متدرينسا كلاتور بني جدون غرا كيسا نفيرا إتين إبفما هريوتا كيسا نفس قدا كون كلاتور بني تين نغان واق أيو واق أجراتا سنفتو أكام جرتو بغا نغادان غرا كلاتور بني ديبتنين افتن galator bani torbe derbe rati akwa bratan namonim rasni yade ke sanna flatanitu isakana fuwa kayo gudda isna ibisu saganta kenya hararatimo wanta gababato kon isini wajini qoddada innis jirenyo ne simosur rati wanta shan kanan barini sinif qoda watabajidi demi tokko walda lutrani biya america ke satti guya onismos jedame bekama akkasumas guyan kalesa sambanni derbe guya abbotati bayen kenya facebook irratti sura abbota kenya gadiafne walitti agarsisa abba ko bayen sijalladda abba nakkaketi hinjiru ati abba addat walinjecha turre ugadumada waqayyo sa abba namaf kennuf galanni isafatawo isa calammo waqayyo sa abba namaftawuf galanni isafatawo tarina monni tokko tokko mo abban kessan isimbira sababi hinjirref addarra batani sababi jirata jirtanif yokinin mo abban kessan gara waqayyo deme wanjiruf wayyo ani abbayin qabu akkana mota kabrahin gammadu jettani yada turtanta duguman isinin jeda ila abba kannamaftau abba fonirra kannamafcalu abba fonis kannamafken waqayyo inni jiratan abba keti obbolessako waqayyo inni jiratan abba keti obboletiko kanaf waqayyo sajirata ilali wantokko kanunaro lijinin ilallu onesimos irra wantashan mal baranna kanjiruda guyan kalesa guya onesimos stress sababite even kanala mansa walitti de dubbachu barbada waqayyo akkanutti dubbatu finkanna ya waqayyo gofta sigalate fanna yero kana wannu flatef makanki alfatu garabiya lafanu fide biya lafa kana rakkanu jirannuf ulfina kanu siflanuf akkasi waqessinuf akkasi sagannuf ture yadike duguman isa gochu yala jirra ammas saganta rarratti wayone simosirra wantashan wantan baraddin aggefatota wajinin qoddada kottutinu febisi maqail make gofta yesus kristosin amen wantotashan an onesimosirra baradde utum maqadawun de mindura wayone simos wante kondubada onesimos nama baradaldalli garba bi etiopiat akkasmas gutum adunya ratti adem sabamature kessa nama umuri ijolluma tari wagga afurshanin bitame siya torba saddeti ol gurugura meda onesimos baki dalota sa ilu ababur urrumura namatu qabe isa gurugure namakkasaditu qabe isa gurugure oromotu qabe isa gurugure harka abboti garba torba saddet kesa erga derbe boda kaaba etiopia kuta har ertrajen masawa yokin mo misuwa lafajran nanno sanatiti dake bae achitti namni Werner Muzinger jedamu namni biya Switzerlandi erga isabite boda bilisa isabase warrota missionit af nanno sanabu fatanijran warra Swedenit isakenne warri Swedini erga onesimosin fudatani boda onesimos kun yero muraasa isaani wajjinin ture ofiidu masaati gofta Yesus Kristosin fayyisa lubbu saati godhe fudate erga fayyisa lubbu saa godhe fudate boda jara kana wajjinin gara biyya Swedini deeme achitti dhaqe afaan barate achitti dhaqe macaafa qulqulluu barate isa boda
deebi'e gara biyya isaatiitti wangeela nama raabsuu danda'eedha. Seenaasaa keessa deddeebi'een tokko tokkoon kaasaa adeema. Guutummaasaa dubbachuudhaaf garuu hin danda'u. Onesimoos nama lallaba wangeelaa faca'uu amantii kiristiyaanaa warra luteraanis haa ta'u pirootestantii kan jennu biyya Itoophiyaa keessatti ga'ee olaanaa ga'ee dorgomaa hin qabne nama taphateedha. Onesimoos irraa anaaf isin har'a galagalillee gaafa ilaallu maalirraa baranna kan jedhuun isiniif qooda. Tokkoffaa irratti bakkaa fi haala keessa jirruun daangeffamuun nuuf hin ta'u kan jedhu dubbachuu barbaada. Ati fi ani haala garaagaraa keessa jiraachuu dandeenya garuu haalaaf rakkinoota nu marsanii jiraniin daangeffamuun nurra hin jiru kan jedhuun dubbadha tokkoffaa irratti. Onesimoos eessatti dhalate? Baadiyyaa Oromiyaa Hurrumuu keessatti dhalate. Barrisaa bara daldala garbaa bara baay'ee rakkisaa ture. Kana hundumaa keessa darbee gurguramuu keessa darbee bu'aa ba'ii garaagaraa kana keessa darbee wangeela hiikee lallabuu bira ga'e. Obboleessa koo obboleettii koo amma namni na dhaga'aa jirtu haala keessa jirtuun qabamtee yaaddoftee jirta yoo ta'e waaqni Onesimoos si wajjiniin jiraa bakkaaf haala keen of hin daangessin of ilaaltee of hin tuffatin waaqayyo si wajjiniin ta'a. Lammaffaa irratti Onesimoos irraa wantan baradhu. Wanta waaqayyo keessa nama dabarsu hundumaarraa barachuun gaariidha kan jedhu wanta waaqayyo keessa nama qaxxaamursiisu hundumaarraa baruun gaariidha. Onesimoos harka nama 7 gurgurame. Onesimoos yeroo wangeela lallabuudhaaf gara biyya Itoophiyaa gara saba Oromootti deebi'uu yaalii godhe karaan kara kaabaatti cufamee ture. Kara asoosaa yookiin immoo kara sudaan galuu yaalii godhee ture. Kara kaabaa asii gadi seenuu yaalii ture. Garuu wanti sun isaaf hin mijoofne. Akka kana duwwaatoon taane haati warraasaa jalaa duutee turte. Proosesii kana keessatti yeroo inni ooyan garaagaraa godhu kana keessatti kana duwwaa utuu hin taane namoota wajjiniin hojii wangeelaa lallabuudhaaf dhufe warri miisiyoonii yookiin warri miishinariin Sudaan keessatti biraa du'anii turan ashawaa Sudaaniin namoonni awwaalamanii achitti hafanii wangeela nu biraan ga'uudhaaf achitti hafan turaniiru. Kana hundumaa rakkina kana hundumaa keessa qaxxaamureeti Onesimoos wangeela biyya keenyaan ga'ee Onesimoos dhaabbatee dhufee tajaajiluu itti fufe. Yeroo tajaajilu sana keessattis immoo lola garaagaraa karaa waldaa kiristiyaanaa guddoo biyya Itoophiyaa jirtu waldaa ortodoksii lola guddaatu irra ga'e. Mootota bara sanaanii phaaphaasota bara sanaan qeessota bara sanaan naqamteetti lola guddaatu isarra ga'aa ture. Dhiibamu guddaatu isarra ga'aa ture. Maal jechuun barbaada irra deebi'ee lammaffaa irratti kan dubbadhe ture wantoota waaqayyo keessa nu dabarsaa jiru hunduma keessa qaxxaamurree waaqayyoon tajaajiluu waaqayyoorraa baruutu nuuf ta'a kan jedhuudha. Haala mijataa barbaanna ta'a yeroo baay'ee haalli mijataan argamu dhiisuu danda'a. Kana hundumaa keessa qaxxaamurree waaqayyoon tajaajila irraa baranna haala keenyarraa. 3ffaa irratti waaqayyo mul'ata siif kenna nama mul'ata kee keessatti si gargaarus siif kenna kan jedhuun irraa arga. Onesimoosiin bilisa kan isa baasu nama Warner Muzinger jedhamu waaqayyootu isaaf kenne. Onesimoosiin si'a baay'ee kan bitee gurguree gara kaabaatti gara bilisummaatti asii ol gangeessu tarii warranni akka diinota isaatiitti ilaalaa tureedha. Gaafanni wangeela afaan Oromootti hiikuuf jedhu garbittii tokko nama biyya Oromoo nama jaallatamtu Asteer Gannoo jedhamtu waaqayyo isaaf qopheesse. Namoota mishinarii bilisa ba'uusaa boodammoo wangeela isa barsiisan waaqayyo nama isaaf qopheesse. Bidiruun ittiin yaabbatee gara biyya Awurooppaa dhaqu waaqayyo isaaf qopheesse. Obboleessa koo obboleettii koo 7 kana akkati yaadattu kanan barbaadu waaqayyo mul'ata siif kenneef waan mul'ata sanaaf barbaachisu hin qaba. Kara fira keessa ta'u, kara diina keessa ta'u, kara warra siif o'aniisa ta'u, kara warra si jibbaniisa ta'u waaqayyo mul'ata kee biraan si ga'a kan jedhu Onesimoos irraa baradhu. 7 kanarraa dhaggeeffannu. 4ffaa irratti maalirraa argina? Onesimoos irraa maal baranna kan jedhuuf
yeroon waaqayyo baay'ee gaariidha. Yeroo waaqayyo wajjin walii galuu kan jedhudha. Onesimoos biyya Itoophiyaa seenuudhaaf si'a hedduu abbale. Yeroo baay'ee yaade garuu isaaf milkoofne. Yerootti biyya Itoophiyaa seenuudhaaf yaalu kanatti garuu Onesimoos wanta inni hin godhin wanta tokkotu ture. Macaafa qulqulluu hiikee of harkaa hin qabu ture. Kanaafi gaafa kara Sudaan biyya Oromiyaa saba Oromoo qaqqabuudhaaf yaalii godhu, gaafa kara kaabaa yaalii godhu, hundumaa milkaa'uufii gaafa inni didu, namni biraa gaafa du'ee jedhu, haati warraasaa gaafa duutee jettu, abdii kutatee taa'eetu inkulluu biyya Ertiraa keessa taa'ee abdii kutatee wangeela afaan Oromootti hiikutti ka'e. Erga wangeela afaan Oromootti hiikee biyya Suuzerlaandiitti ergee maxxansiisee booda yeroo wangeelli hartasaa ga'u kana fudhatee gara biyya Itoophiyaa yeroo inni seenuuf jedhu waaqayyo haala mijeesseef yeroo isaatti jechuudha. Yeroo baay'ee barbaachisaatti, yeroo baay'ee murteessaatti waaqayyo haala isaaf mijeesse. Si'a baay'eenuun maali Onesimoos utuu yeroo jalqaba seenuuf yaade sana olli dheerate maal ta'a amman kana yaade jennachuudha. Utuu wangeela niikin biyya saba keenya bira utuu geerate Onesimoos wangeela facaasuun wangeela namatti himuun isaaf hin salphatu ture. Garuu amma wangeela baadhatee ergaa fayyisu sana baadhatee ollixe yeroo waaqayyootti waaqayyo waan hundumaa nuuf godha sababii ta'eef kara mirgaa, kara bitaa, kara kaabaa, kara kibbaa, gararraaf gajjallaa wanta isin yaaltan isinii ta'uu dide yeroo waaqayyootti waaqayyo gaarii isiniif godha. Yeroo isaatti waaqayyo waan hundumaayyuu walqixxeessa. Kanaaf abdii hin kutatinaa yeroo waaqayyo wajjiniin waliif haa gallu isiniin jechuun barbaada. Shanaffaa irratti tajaajilli bashannana miti. Onesimoos irraa kan nuun barannu tajaajilli bashannana miti. Garbatti gurgurame saba isaa tokko garbaatti isa gurgure, hadha warraatu biraa du'e, mishinerootatu biraa du'e, namoota kiristiyoositti amanadhan luboota qeessota waldaa ortodoksiitu si'a baay'ee isa reebsise garafsiise Onesimoosiin. Naqamteedhaa ka'ee miillaan Finfinneetti nama deddeebi'aa tureedha Onesimoos wangeela lallabuuf jecha. Naqamteetti iddoo gaafa dhoowwatan gara boojjiitti gara najjootti nama sii gadi baqateedha Onesimoos. Kanaaf obboloota koo waaqayyoof jiraachuun waaqayyoon tajaajiluun bashannana miti. Aarsaa ta'anii darbuu nama gaafata. Dhiibamuun jiraa waaqayyo garuu nu gargaara. Gurguramuun jiraa waaqayyo garuu nu gargaara. Reebamuun jiraa waaqayyo garuu nu gargaara. Beela'uun jiraa waaqayyo garuu nu gargaara. Maatii ofii dhabuun jiraa waaqayyo garuu nu gargaara. Maqaa ofii maqaa baduun jiraa waaqayyo garuu nu gargaara. Yaa obboloota koo kanan isiniin jechuu barbaadu haala kana hundumaa keessa dhaabannee waaqayyoon tajaajilu. Haala kana hundumaa keessa dhaabannee waaqayyoof of kennuutu nuuf ta'an isiniin jechuu barbaada. Galanni guddaansaa waaqayyoof haa ta'u. Eeyyee jireenya Onesimoos kana gaafa galagallee ilaallu abbaa amantii nama wanta baay'ee godhe nama waaqayyo karasaa waan baay'ee hojjete jennee haasofna. Dhugumaan waaqayyo waan hedduu karaa Onesimoos hojjeteera. Kara keessin hojjeta garuu tuqaawwan amma Onesimoos irraa baranne kana haa ilaallu haa yaadannu. Bu'aa bayii baay'ee keessa darbee nama waaqayyoon tajaajila sababii ta'eef jechuudha Onesimoos. Torbee kana Onesimoosin yaada akkasiin dabartanii isin afeera. Feesbuukii keessan irratti waa'ee Onesimoos akkasiin barreessitanii isin afeera. Mana keessanii keessatti waa'ee Onesimoos akkasiin yaadanii isin afeera. Walii keessanii wajjiniin waa'ee Onesimoos akkasiin haasoftanii isin afeera. Onesimoosin gaafa laallu waan tokko jenna. Waaqayyo warra isa jaallataniif waan hundumaa gaarummaadhaaf godha kan jedhuun. Irraa hubadha. Kanaan walitti qabna. Obboleessa ko, obboleettii ko, torbeen kun torbee gaarii, torbee eebbifamaa siif haa ta'u, nuuf haa ta'u, hin kadhanna Waaqayyoon. Waaqa Onesimoos galanni siif haa ta'u. Waaqa garba nama garbummaatti gurgurame fuutee dhimma itti baatu, maqaan kee haa ulfaatu. Waaqa nama fira hin qabne, nama abbaa haadha isaa hin beekne, nama yaa Waaqayyo qoma abbaa isaa hin beekne fuutee itti fayyadamtu galanni siif haa ta'u. Sin kadhadha amma obboloota koo torbee kana. Namoota abdii kutatan, namoota yaaddaan yoo jiraatan
abdi sani katitatu akat sanje jabestuf suamera at sangargari soda sani rachapsi hir usani namotalakanif anisif jiratinjedi namota yawaqa yegofta karagara garamadan yojiratan jajjabina sanif kenni namota yawaqa yegofta jabatani wangelege batani jiran yojiratan ammayu jabadu ilmako jabadu intalako jabadu muchako anisif jirajette yawaqa yegofta torbe kana kat jajjabestuf sikaradera galanni guddan sasifatau ulfinni guddan sasifatau torbeen kun torbee bifama afro tokko fata'u maqaa ilma kee gooftaa yesus kristosiin amen dhaggeeffattoota waaqayyo guddaa isinaa eebbisu youtube irratti dhagaa jirtu ta'a kana subscribe godhaati warra kaaniif hira akkasumas immoo telegraamii keessatti dhageessu ta'a isa kanasi gara telegraamii waaqjiraa tiubi jedhutti namoota waamtanii namoota qooduu dandeessu daawunloodii gootanii dhaggeeffachuu dandeessu yaada keessanis naan ga'a kanatu tole jettanii na hubachiisuu dandeessu waaqayyo guddaa isin eebbisu torbee gaarii qabaadha baay'een isin jaalladha nagaatti. Galaa torbee kanaatti akka eebbifamtan abdii guddaa qabna. Isinis hiriyoota keessaniif qooduudhaan namoota hin dhageenyeef galaasaa. Yaada yoo qabaattan karaa fuula feesbuukii Asaffaa Malkaa Waaqjiraa, imeelii yoo nuuf barreessitan immoo malkaa.waaqjiraa@gmail.com nuuf barreessa. Sagantaa har'a isiniif darbee fi faarfannoota nama eebbisan fuula telegiraamii fi waaqjiraa tiyuubii irratti argattu. Subscribe godhaa waaqjiraa shows daawwadhaa. Yaadni gooftaa keenyaa Yesuus Kristos, jaalalli Waaqayyoo, tokkummaan Hafuura Qulqulluus hunduma keessanii wajjin ta'u. Torban gaarii. Thank you.